baay'eetti iccitii kee mtitteetu gaabbiin iyo fittaa ulee ofitti fitta. Iccitii kee deebisuuf borboolla sagalletta. Ati na gargaara jetteetu siif na'uusaa feeteetu hiriyyaadha seeteetu furmaataaf kajeelteetu har'a baajisi ba'a. Iccitiidha jetteetu kaksiistee namatti himtaa, iccitiidha jedheetu kakeema namatti hima. Ilaa baay'een dadhabina kee godhee mudaa keetti lakkaa'a, iccitii kee futtaaseetu falfaleetu akka. Gaafa sitti mufate tiitiin si arrabsaa, ol fuudhee si sallaksaa, jechaatiin si xiqqeessaa, wallaattichi dabarsaa, rakkoo qabdu arbeessa. Ilaa baay'een bakka taa'e hundatti maqaa kee alanfata, utuu daba kee odeessuu hojii isaa irraanfata. Dhoksaati ittiin si garboomsuu barbaada, nani maan si doorsisaa, imimmaan si boossisa. Ofiisaa gootaaf godhee siin daboobsuuf arreeda, maqaa kee cilee dibee yaadaan ofiif bareeda. Ilaa baay'een dadhaabbata kee cabsee ofirra akka gatteessuuf ulfa kaayyoo kee hundaaf kufaatii akka deessuuf shira jallinaa baataa keessatti dhiyaata. Taa'ee utuu si ijji nyaatu garaatti si hammata, fakkeessaa si hammata. Isa timimmaan dhugdoo fi mimsee kolfaa abbaa gamoo ta'etu godoo kee diiguuf orfa. Ilaa baay'een ija kee eeggateetu dhala kee sirraa ajjeesee dhala isaaf mana ijaara. Kuma guuttachuuf jecha tokkitti kan kee nyaara. Nama qooda. Dhugaa qabduuf sumaan ooda. Akka xaanaa gubatteetu dhugaa kan keen ofii urga'a. Dafqa buustee salphatteetu dhamaatii keen kaan ulfaa. Garuu waan akka kaleef ribuu fakkiin waaqaa daba jibbuu nama keessaa namni hin dhibu. Tullu tolse baasuuf hiriyyaan daqqabuusu, kolfa kee arguuf jecha hiriyyaan nyaara kuusu, gaafa ati milkooftu imimmaan isa hudhee gammachuu kan ibsatu, gaafa faayidaan jiru atis argachuu qabdaa miira isaa kan dhiphatu, hiriyyaa akka gaachanaa diina kaayyoo ittiin loltu, rasaasa godhattee laphee diinaa ittiin cortu, qurxummii ofii qaberraa xiqqoo si nyaachisuu irra kiyyeessuu si barsiisu, erga milkaa'een booda jabaadhu ofii irra kan karaa si garsiisu, waan akka kaleef ribuu fakkiin waaqaa daba jibbu nama keessaa namni hin dhibu.